Dammaqi. Seenaa tee bari. If qoradhu. Akka kalee keessa turte, akka kalee keessa as dabarte. Eenyu akka sii du'u jiru, eenyu akka siif laffa'e, eenyu akka siif miidhame, eenyu akka siif cabe, eenyu akka siif wareegame. Dammaqi, seenaa tee bari yaa Oromoo. Oromoo if baree jabaatee nama tahee sammuu bilchina haala seenaa qabsoo isaa hubatuutu osoo yaada diinaatii fi nama fira fakkaatee diina isa facaasuuf bakka hin kennine, ajjannoo isaa osoo hin jijjiirre, bilisummaa saboonni addunyaa kun guutuun keessa ta'anii dhandhamanii itti gammadaa jiran arkachuu dandaya. Oromoo cimaa seenaa fi maalummaa isaa beeku tahuu qabda. Dubartii Oromoo, dargaggoo Oromoodha. Wanni inni isinii dhaamu kana. Wellisaan kun wellisaa Guutamaa Nagayoo Guutamaa jedhama. Hawwisoo Waraana Bilisummaa Oromoodha. Tahan